Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota haadha jaartar, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Baguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Jiruun maal fakkaatti? Nagaa keessanii? Har'a guyyaa dhumaati Makkaa keessa. Harbaa dhufnee, harbaan takka, kamsaan lama, jibbaan sadii, qidaamiin afurii, guyyaa arfaffaa kiyya jechaadha. Baqa mammalaa'ee deemnaa, ijoollee bashannansiisnaa, sillee bashannansiisnaa jedhanii hin deemee marjaa har'a jira. Akkasii, alhamdulillah rabbil alamin. Har'a hiriyoota kiyya biraa kalaasa guyyaa sanbata guddaa hin deema. Yaani sanbata guddaa barii wixataatti deema jechaadha. Kun guyyaa dhumaati bakka Makkaa keessa guyyaa afuriin ture. Achi booda kalaas, inshaallah yoo Rabbi fedhe guyyatti wal argina jecha. Viidiyoo har'aa kana viidiyoo dhumaati. Hanga gaafa nagahaan biyya galee nagahaan biyya gahee jedhutti kun guyyaa dhumaati. Jaafaritti hodheerraa hordofaa jira. Kun guyyaa dhumaati bakka. Amma booda yani wanni hin jennu, viidiyoo waraabuu hin danda'u. Kalas nagaan biyya galee tarii yookaan maxaara keessatti yookaan immoo gaafa nagaan Finfinnee ga'e obboleettii kiyya bira taa'eeti malee maadri garuu hin danda'u. Amma kalaas kun viidiyoon kun viidiyoo dhumaan Suudii keessatti waraabu jechaadha. Kun immoo laabaanatu Jaafar fa'aa bitee, garuu laabaan tuni akkanumaan finyaadha itti afuufanii ifaa kanatti maranii oguma san irraa ifallee hin baddi. Zim nagarii birruma baasu birra shashaniin bite san ijoolleen gammachiisuu fi ijoolleen takkatiin ittiin hin taphanne akkanumatti baddee dhumte jechaadha. Innaa akkasii kun guyyaa dhuma bakka Makkaa keessaa, Makkaa miti, Su'uudii keessatti viidiyoon dhumni an dalagu kana qofa jechaadha. Argitanii, viidiyoo kana booda kalaas viidiyoo biraa dalaguu hin danda'u. Sababnis hin deema waan ta'eef inshaallah. Akkas obboleewwan kiyyaa, warri isin mufachiise jechaan isaa ta'uu, gochaan isaa ta'uu, yoo viidiyoo waraabuu yeroo miira keessa seenuu shamarrallee takka takka tuqee, warra dhiirallee tuqee, afwalillah isiniin jedha. Du'aa keessanii yoomiyyuu du'aa keessanii nan dagatinaa. Du'aa keessan na barbaachisaa. Maaliif jennaan, namni biyyaa bahe tokko akka itti bahu beeka malee akka inni itti galu Rabbi tokkicha beeka jechaadha. Anilleen akka itti bahu beeka malee akka itti galu immoo Rabbumatu beekaa jecha. Inshallah Rabbiin nagaa naa galchu, karaa nagaa naa galchu isiniin jedha. Gaafa Rabbiin nagaa na galche mootu akka itti galee, akkamitti akka galee, maal akka ta'e gaafa sanii sirritti waan hunda sirritti himaa jechaadha. Ammaaf immoo galuma eda haa jedhu, akkamitti akka itti galuu fi haala itti galu immoo Rabbuma beeka. Rabbiin naaf haa laaffisu. Hundi keessan du'aa naa godhaa. Gaafa biyya galee viidiyoo isiniif hojjedhutti ammaaf kun kalaas viidiyoo isa dhumaati jecha. Amma booda viidiyoo Suudii keessatti hin hojjedhu, hojjechuu hin danda'u jechaadha. Kuni kalaas viidiyoo irra dhumaati. Kuni viidiyoo irra yani jedhee yaada, inshaallah kun viidiyoo irra dhumaati. Akkas obboleewwan kiyyaa, daa'imattiin kun kan mucoon sokkeessuun kun dhufee na bira ka'ii naan jedhee, indee maaliif ka'aa jedheeni, yoo duraa inni achirra taa'ee kanarra immoo obboleettii teessisuu jedhe, ka'ii naan jedhee an ka'uu dide, callisee taa'ee. Akkasuma akkas fakkaata kaa marjaa haasirratti jaaladha. Osoo namni duuba na darbu jiraatan baay'ee tokko jaaladha. Juwa juwwee jedhu baaksa. Garuu hin jiru namni duuba nama darbu. Akkasii nuti Rabbi walitti nu haa qabu inshaallah. Rabbi nu haa laaffisuu. Nagaan kan oofee nagaan nu haa galchuu isiniin jedha. Akkuma gaaf duraa nagaan biyyaa baanetti Rabbiin nagaan nu haa galchu.